بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Obboleeyyan akhiraa، baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu laaffisee، baga Rabbiin nu mijjeeysee walin nu deeffate. Obboleeyyan kiyya duba، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xiqqaa guddaa keeysan، dhiiraa dubartii teeysan، ka fagoo jiru، ka dhihoo jiru، ka guyyaa jiru، ka halkan jiru، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bikka jirtutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si haa tiisu. Aamiin ji obboleessa kiyya، obboleettiiti. Bikka jirtutti gartee Rabbiin guddaan si haa tiifatu. Yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Haajaate xiqqoo guddoo، yaada kee xiqqaa guddaa Rabbiin si haa guutu. Aamiin ji obboleessa kiyya، obboleettiiti. Duuba baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu mijjeeysee، nu laaffisee walin nu deeffate. Obboleeyyan akhiraadha، wanni Rabbii keenya kadhannu teessuma keenya keeysatti، walgahii waliin teenyu tana keeysatti، obboleeyyan qaqqaalii akka keeysanii gartee، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah، baga nagaan dhuftan. Hundi keeysaniihu، marti keeysaniihu، hundi keeysaniihu dhihaadhaa. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala yaada muraada keeysan Rabbi isinii haa guutu. Rabbiin teessuma gartee duuba keen teenyu keeysatti obboleeyyan kiyya warra gartee duuba galata Rabbi irraa argatu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan akhira, galata addunyaa takka barbaada waliin gartee warra waliin taa'u miti. Obboleeyyan, galata Rabbii subhaanahu wa ta'aala Rabbi irraa galata argatuuf warra waliin taa'u Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan keenya, laal, wanni teenyuuf maali? Wanni waliin teenyee gartee wal yaadachiifnuuf maali? Rabbi irraa sawaaba argatuuf، Rabbi irraa araarama argatuufi. Warri Rabbiin gartee araarameef Rabbi nu haa taasisu. Rabbi irraa galata argatuufi Rabbi warra galata Rabbiin isaanii galchu Rabbi nu haa taasisu. Ilma namaati irraa miti, obboleeyyan keenya. Duuba warra gartee duuba Rabbi irraa galata argatu Rabbi nu haa taasisu. Teessuma isaa keeysatti warra gartee haajaa isaa Rabbiin guutee teessuma isaa keeysan Rabbi nu haa taasisu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haadha faayaa Sumayya، وعليكم السلام. Aziizaa Sheekha، وعليكم السلام. وعليكم السلام. Obboleessa keenya Khadiir، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga dhufte، bikka khayrii dhufte. Rabbi subhaanahu wa ta'aala amrii tee xiqqoo guddoo Rabbi si haa laaffisu. Haajaatee hunda Rabbi si haa guutu. Mucaaz، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. ما شاء الله، baga nagaan dhuftan. Aamiin jii. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala bikka ati jirtutti Rabbi si arga. Rabbi subhaanahu wa ta'aala si beeka. Eenyu akka taate gabricha isaa Rabbi ni beeka subhaanahu wa ta'aala. Gabritti isaa Rabbi ni beeka. Maali yaanni kee? Maali gartee hawwiin kee? Maali fadhinnaan kee? Maali yaanni kee? Maaltu harkaa si qaba? Rawdaa teenya، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga jiraatte. Rabbi umrii si haa dheeressu. Maasha Allah، وعليكم السلام. Hamziya، ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب العزة والجلال. جمالج، ما شاء الله. Amirsi, وعليكم السلام. ناجي خيني، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد العزيز، ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hundi keessanuu bikka khayrii dhuftan duub Rabbi سبحانه وتعالى hulaa khayrii isinii haa banu. Obboleeyyan akhiraadha, Rabbi سبحانه وتعالى mana keessan mana iimaana, manni keessan mana rizqii, manni keessan gartee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته። እንኳን ደህና መጣችሁ ኢንሻአላህ። ሊሀዳ warri afaan Amaaraatiin barreesse, Amaarinyaan barreessanillee وعليكم السلام. Firii teenya، ما شاء الله، baga nagaan dhufte. Sauda، ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattu obboleetii. Akkasii duba amiin ji. Rabbi سبحانه وتعالى mana keenya, Rabbi سبحانه وتعالى manni gartee malaa'ikaan Rabbi keessa buutu Rabbi nu haa taasisu. Obboleettii, obboleessa kiyya, tawakkal. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattu obboleessa kiyya. Rabbi umrii si haa dheeressu, yaada muraada kee Rabbi si haa guutu, fayyaa Rabbi si haa kanu, rizqii Rabbi si haa kanu, nagee Rabbi si haa godhu, haajaate Rabbi si haa mijjeessu, waan jabaate hunda Rabbi si haa laaffisu. Jaalattu، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، hundi keessanuu dhihaadhaa duuba. Naa'if، ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. محمد صالح، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جمة، ما شاء الله، baga dhiyaattan. Akkasi duuba mana keessan mana khayrii Rabbi isinii haa godhu. Amiin ji. Obboleessa kiyya, obboleettiiti jedhu, mana keessatti gartee duuba namni wal dhaga'u, namni keessa gartee duuba wal jaalatu, namni keessatti gartee duuba rahmata walii godhu, namni keessatti gartee duuba walii rifatu, wal dhagahu. Obboleessa kiyya, obboleettiiti ya, Rabbi si haa taasisu. Aliyaa teenya، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ahmad Mahmud، ما شاء الله، baga nagaan dhufte. أم سمية، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين جي دوب. ربي سبحانه وتعالى بك جرت ربي سي أرجان سين أرجو، ربي سي بيخ، ربي سبحانه وتعالى بك جرت ربي سي فتو. آمين جو. بليسخي خفقو جرت خليو جرت أمدياتين، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baga nagaan dhufte obboleettii، بارك الله فيك. سيفن، وعليكم السلام. محمد صالح، ما شاء الله، hundi keessanuu، ما شاء الله. لينا، بارك الله فيكم. Dursituu teenya, abshir ji. Rabbi سبحانه وتعالى amrii hunda Rabbi si haa laaffisu duuba. Kanamaa laaffisu Rabbi, kanamaa mijjeessu Rabbi, kanamaa kannu Rabbi الله جل جلاله. Rabbi si haa mijjeessu, Rabbi si haa laaffisu, Rabbi si haa kannu. Warra jannataa Rabbiin haa godhu، رجل من أهل الجنة. Wanni irraa dubbannu sanii duuba obboleeyyan keenya gartee duba khayrii biratti hin dhaabin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rabbi gartee duba hulaa khayrii hunda si haa banu duuba. Hulaa araaramaa Rabbi si haa banu, aamiin ji. Hulaa rahmataa Rabbi si haa banu, aamiin ji. Haajaate Rabbi si haa guutu, aamiin ji. Rabbi amrii tee si haa laaffisu, aamiin ji. Rabbi سبحانه وتعالى haajaate xiqqoo guddoo Rabbi si haa guutu duuba. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، baga jirtan. Rabbi umrii isin haa dheereeffatu. Haga jirtan addunyaa tana keessatti warra gartee duuba Rabbi isaanii gartee halkanii guyyaa gartee Rabbi isaanii yaadatee, Rabbi isaanii zakkaree, Rabbi isaanii kadhatu Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan akhiraadhaa, duuba akkasi. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Xiqqaa guddaa keessan, dhiiraa dubartii teessan, bikka jirutti Rabbiin isin haa gammachiisu, jiruu teessan isin haa laaffisu duuba. Akkasii duuba. ما شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Imaltu jannata، الله أكبر. Imaltu jannata, abuu warra jannata deemu Rabbi nu haa godhu duuba. اللهم آمين. Imaltu jannata, abuu warra imaltuu jannata gartee jannata deemu Rabbi nu haa taasisu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رجل من أهل الجنة، gurbaa tokko ha warra jannataa ha rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام dubbaterraahii gartee wal yaadachiifna. Warra jannataa tahuu ni barbaadda, obboleessa kiyya? Warra jannataa ta'uu ni barbaadda, obboleettii tiyya? Warra jannataa Rabbi nu haa godhu. اللهم آمين يا رب العالمين. Abdurrahiim، ما شاء الله، baga nagaan dhufte obboleessa kiyya، بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نائف عمر، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share godhi garte ee والله share godhi. Heddummina nama barbaadan. والله ثم والله، والله kana keessa gartee obboleeyyan kiyya ikhlaasa namaa tuqama. Facebook namatti taphatanii beeytanii miti? Social media waliin nama taphatu ni beeyta. Wanni firraa eeydu social media khayrii ati maxxansite takka namni hagamtuu laalee, namtu hagamtu daawwate, namtu hagamuu like godhe, namtu ka share godhe, والله kana gartee duba hin lakkaawwatin. Rabbiin irraa qeebalee lakkaawwadhu duuba. Obboleessi kiyya, nutti hin taphattu garte social mediaan, nun sobdu duuba. Social mediaan nun sobu, obboleeyyan kiyya. Ilmi namaa nutti hin taphatu, ilmi namaa nun sobu. Jiruu addunyaatiin hattaa qabeenya maan taane, maallaqallee maan taane. Wanni nuti barbaannu, obboleeyyan keenya, dhaamsi gartee walii dhaamuudha gartee. Wanni nuti barbaannu gartee qabeenya argatuu miti. Facebook irraa gartee maallaqa argatuu miti, YouTube irraa maallaqa argatuu miti, Facebook irraa like argatuu miti, YouTube irraa like argatuu miti, follower heddummeeffatu miti. Obboleeyyan kiyya, kuni waan namaan taphatani. Obboleeyyan kiyya, waan ikhlaasa namaa namarraa balleeysaniin. Obboleeyyan kiyya, if eegaa. Duuba jabaadha, if eegaa, if eegaa. Heddummina namaa hin laalina, share heddummina hin laalina, like heddummina hin laalina, follower heddummina hin laakin. Miliyoona qabaadhu, walaakin Rabbi biratti yoo faayidaa hin qabne maal sii godha? Dubbiin sii galte? Akkas obboleessa kiyya, faxina naati. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, faxina ta'e ilaal. Ati nama Islaamaati, nama Rabbitti amane, nama Rabbi beeku, nama bikka irraa dhufe beeku, bikka itti deemu beeku, waan dhufeef beeku. Waan namni ilma namaa itti taphatu miti garte, qabeenyaan itti taphatu miti garte, like fi share fi gartee duba followeraan itti taphatu miti. Obboleessa kiyya, ati nama Islaamaati, nama Rabbitti amane. Dalagaan tee, haasawni kee, hujiin tee maal ta'uu qabdi? Jaalala Rabbii argatuuf. Obboleessa kiyya, Rabbii hagam takka na jaalatee laali malee, yaa Rabbi ati naa araaramii, yaa Rabbi ati narraa jaaladhu, abbaan fedhe narraa haa jibbu, yaa Rabbi ati narraa qeebal, abbaan fedhe gartee dislike, yaa Rabbi ati like na godhe gartee. Subhaanallah, yaa Rabbi, laal, Rabbiin like si haa godhe. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, laal, waan tokko eeguu maxxansiti khayrii malee, warra khayrii malee maxxansu Rabbi sin taasisin awwala duraati. Warra khayrii malee share godhu Rabbi sin taasisin awwala duraati. Si galee dubbiin? Eegas booda hoo, obboleessa kiyya, khayrii goote keeysatti ati maxxansite eenyu laale? Nama gartee namni gartee followerri heddummaate irran kaayyatin. Ati gartee duuba inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin laa shariika lahu wa bidhalika umirtu wa ana gartee duuba awwalul muslimiin wa ana min almuslimiin. Hagasi duuba ati obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba wanni dalaydu keeysat, wanni dubbattu keeysat, wanni hojjettu keeysat, yaa Rabbii kiyya ati narraa qeebali, yaa Rabbii kiyya ati like naa godhi, yaa Rabbi. Allahu akbar! Rabbiin like si haa godhu. Obboleessa kiyya, Rabbiin like si haa godhatu, ilmi namaa fanu dislike si haa godhu. Rabbiin subhaana wa ta'aala sirraa haa jaalatu, ilmi namaa fadhu sirraa haa jibbu. Wallahi, gaafa ati ammoo garte, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbiin anaa fi atillee Rabbi irraa nu haa tiisu. Jaalla gartee namni hedduun laaleef yoo ati ka gammaddu taate, namni hedduun like godheef yoo ka hedduu gammaddu taate, ka gammaddu taate, yeroo san gartee duba dubbiin akkasin taatu. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala nun taasisin. Duuba yaa Rabbi gartee nu taasis, waan dalaynu keeysatti, waan dubbannu keeysatti, yaa Rabbii keenya gartee duuba inna salaati, salaanni kiyya, wa nusukii, qodhaan kiyya, wa mahyaaya, jiruun tiyya, wa mamaati, duuti tiyya, lillaahi, Rabbii fi Rabbii caalamaati, laa shariika lahu, qindii tokkollee hin qabu, shariika hin qabu, saahiba hin qabu, ilmo hin qabu, jaartii hin qabu, saahiba tokko hin qabu, waa heela hin qabu. Laa shariika lahu wa bidhalika umirtu, wanni nin itti ajajama kana jiin gartee duuba wa ana gartee duuba min almuslimiina, ani warra Rabbi jala butamerraa hijii gartee duuba. Akkana obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, share gartee duuba araarama Rabbiitiin sii deebitu Rabbi si haa taasisu. Dalagadhu obboleessa kiyya, dalagadhu obboleettii tiyya. Shareiin ati gootu ta rahmata Rabbiitiin sii dhuftu, ta araarama Rabbiitiin sii dhuftu, ta jaalala Rabbiitiin sii dhuftu, ta Rabbiin subhaana wa ta'aala wayta ati teeysee kheyrii facaaftu kana keeysat balaa Rabbi sirraa ittiin deebisu, hamtuu Rabbii irraa siin deebisu, gammachuu Rabbi gartee duba itti siin fidu Rabbiin guddaan si haa taasisu, nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Allahumma aamin. رجل من أهل الجنة، ربي ور جنتا سياتا دوب آمين ناجي. ربي ور جنتا نواتا آمين ناجي. Obboleettii tiyya, dubartii jannataa san irraa Rabbi si haa taasisu. Atillee obboleessa kiyya, warra jannataa san si haa taasisu. Duuba baatii tam keessa jira beeytani? Osoo gartee sagantaa tiyyatti hin seen, baatiin baatii maal? Shacbaana. Duuba Ramadaana guyyaa meeqaan nu hafe? Ramadaana guyyaa 12n nuu hafe moo guyyaa kudha gartee duuba 15n nuu hafe moo guyyaa meeqaan nuu hafe, obboleeyyan keenya? Guyyaa 15 moo guyyaa 16n nuu hafe, obboleessa kiyya? Torbaan lamaa. Rabbiin nagayaa fi fayyaan warra baatii Ramadaanaa ga'u Rabbi nu haa taasisu. Amiin naa jee, obboleessa kiyya. Rabbi umurii si haa dheeressu. Rabbi umurii si haa dheeressu, obboleettiti. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaa Rabbi umurii dheeressi. Yaa Rabbi umurii dheeressi, obboleeyyan kiyya. Yaa Rabbi umurii dheeressi. Maasha Allah. Yaa Rabbi, yeroo gartee roobni roobu jiru kana keessatti. Yaa Rabbi, yeroo hulaan rahmataa banamtu kana keessatti. Yaa Rabbii kiyya, nu keessa warri gartee soomana qabuun dhabamu. Yeroo gartee na bira kun roobni gartee akkana roobaa jira, obboleeyyan keenya. Yeroo hulaan rahmataa gabbuutu gartee duuba hulaan rahmataa banamtu kana keessatti asbaaba du'aa'iin namaa qeebalamturraahi. Mee qalbii takkaan aamiin naa jee, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya haajaan qabdu. Obboleessa kiyya haajaan qabdu. Obboleettii tiyya haajaan qabdu. Obboleessa kiyya, gartee amriin gartee amriin harkaa si qabdu hin jirtu? Ni jirti duuba. Aamiin naa jee wallahi. Aamiin naa jee qalbiin. Yeroon tun ammoo roobaan roobu jira. Roobaan bu'aa jira. Hulaan rahmataa banamtee roobni roobaa jira. Rahmanni Rabbii bu'aa jira. Baatiin baatii Shacbaanaati, namni soomana qabu hin dhabamu. Ayyaamul biid guyyaa 15ffaati, irraan tana guyyaa 15ffaa takkaa guyyaa 16ffaati. Ayyaamul biid, namni afaanii soomana qabu hin dhabamu as keessa. Namni soomanaan oole hin dhabamu as keessa. Rabbiin nu haa qeebalu, aamiin ji. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, yaa Rabbii keenya si kadhanne, anaa fi obboleeyyan kiyya si kadhanne, yaa Rabbi ati nu agarta. Yaa Rabbi, tokko tokkoo keenya, yaa Rabbi, umrii teenya umrii barakaa qabdu yaa Rabbi nuu taasisi. Aamiin ji, obboleessa kiyya, obboleettiti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala haajaa tee Rabbi si haa guutu. Rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu. Rabbi gartee waan jabaate hunda Rabbi si haa laaffisu. Waan sirraa fagaate hunda Rabbi si haa dhiheessu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala yeroo as teessee aamin jettu keessatti Rabbul Izzati wal Jalaal amrii teessi duuba Rabbi si haa guutu duuba. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhufte, obboleessa keenya, obboleettii teenya. Maasha Allah. Hundiin keessanuu baga nagaan dhuftani. Dhufisa dhuftani Rabbiin gartee duuba. Maasha Allah. Wa alaykum assalaam farad. Maasha Allah. Baga nagaan dhuftan. Baarakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhufinsa dhuftaniin hulaa khayrii hunda Rabbi isinii haa banu. Hulaa araaramaa Rabbi si haa banu. Hulaa rahmataa Rabbi si haa banu. Rabbi dalagaa teenya nurraa haa jaalatu. Yaa Rabbi gartee duba gammachuu keenya. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhufte. Baarakallahu fiikum. Dhihaadhaa duuba, khayrii biratti hin dhaabinaatii gartee duuba obboleeyyan keessan itti yaama. Sawaabatti argattan. Rabbi sawaaba warratti argatu Rabbi isin haa taasisu. Araama Rabbi irraa argattan warra araarama Rabbi irraatti argatu. Galata Rabbi irraatti argattan warra Rabbi irraa galata itti argatu Rabbiin guddaan nu haa taasisu, obboleeyyan keenya. Hojii teenya, dalagaa teenya, sheerii teenya. Waan dalaynu kana Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa galmee dalagaa teenyaa. Galmee dalagaa teenyaa ta guyyaa arraan tanaa gartee duuba. Galmee dalagaa teenyaa ta guyyaa irraan tanarratti Rabbi nu haa barreessu gartee duuba. Guyyaa kana gartee waliin teeysanii, Rabbi waliin kadhattanii, araarama Rabbii itti gaafattanii, huno gartee duuba yeroo bareedduu teessan gartee duuba waan bareedaa keessatti dabarsitanii, ibaadaa keessatti dabarsitan gartee duuba. Maaliif jennaan gartee addu'aa'u huwa al-ibaada ja'a rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ibaadaa duuba. Kana keessatti dabarsuun wanni addunyaa tanarratti caalu hin jiru, obboleeyyan kiyya. Wanni arraan tana gartee duuba ummanni qabrii keessa jiru hawwu kana duuba laal. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Warri gartee qabrii keessa jiru wanni isaan hawwan maali jechuudha? Osoo ol deebi'anii Rabbi isaanii gartee daqiiqaa takkaaf, sakandii takkaaf subhaanallah osoo ja'anii hawwan. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi umrii si haa dheertu. Zamiila, wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga jiraattan. Dalagaan teenya hagguu sadii gama Rabbi ol fuudhamte, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akka gaariin na hojji dhageeffadhu duuba. Rabbiin si haa laaffisu. Rabbiin si haa mijjeessu. Qalbii gartee godhii dhageeffadhu. Warra dhageeffatee itti dalagee sawaaba Rabbi irraa argate anaa fi atillee nu haa taasisu. Laal, Rabbi subhaanahu wa ta'aala dubbiin si galtee. Amma obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akkasi yeroo sadii jiruu teenya keeysatti dalagaan teenya gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala ol fuudhamti. Duuba yeroon takka yeroo tamii? Yeroo salaata subihiitii fi salaata asriitti. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, warra khayrii dalagu Rabbi nu haa taasisu, amiin ji. Halkan keeysattis warra khayrii dalagu Rabbi nu haa taasisu, guyyaa keeysattis warra khayrii dalagu Rabbi nu haa taasisu. Dalagaan teenya guyyatti salaata subiitii fi salaata asrii irratti, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aala ol fuudhamti. Obboleessa kiyya, warra gartee duuba khayriin gama isaanii, maasha Allah, michuu teenya, waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Obboleettii ya qaalii, maasha Allah, baga jiraatte. Rabbi umrii si haa dheeressu, fayyaa bareeddu Rabbi isin haa kennu. Maasha Allah, baatii Ramadaanaa warra nagayaa fi fayyaa warra qabu Rabbi nu haa godhu, amiin ji, amiin waliin ja'a, insha Allah. Akkasi duuba salaata subiitii fi salaata asrii yeroo san gartee duuba malaa'ikaan dhufti. Duuba malaa'ikaan halkan si bira guulte salaata subiitti deemte. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba nu bira bulte, Rabbi bira dhaqan subhaanahu wa ta'aala. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Michuu teenya, baga nagaan dhufte, maasha Allah, baarakallahu fiikum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni gaafata. Duuba mal gaafata beeytani? Rabbiin malaa'ikaa gaafata bar, malaa'ikaa isaa gaafata. Rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'aala akkamitti biraa dhuftan gabrootan kiyya jee gaafataan. Mal jaaniin? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, gabrootan kee ka isaanii salaatutti dheyne, salaata asriidha isaanii salaatu biraa deemne, salaata subiidha. Yaa Rabbii keenya, warra salaata subii salaatu nu taasise. Duuba amiin ji. Dhiiroowwan warreen jama'an salaatu yaa Rabbi nu taasise. Gartee duuba warreen dubartii immoo salaata keessa warra yeroon salaatu Rabbi sinaa taasisu. Duuba salaata yeroon salaate, obboleettitii, salaata yeroon salaate, salaata asrii yeroon salaate, salaata subii yeroon salaate, hagguu feete lafaa kaatee salaatuu miti, obboleettii tiyya. Duuba obboleessa kiyya, yeroo feete lafaa kaanee salaatuun hin jirtu. Salaata yeroo isarra salaate, akkuma dalagaaf alaarmii guuttattu, salaata Rabbiitiifillee alaarmii guuttadhu. Duuba dubbii si galtee ammaan tan akkasi. Duuba obboleessa kiyya, Rabbiin bikka jirtu si haa tiifatu. Obboleettii tiyya, Rabbiin bikka jirtu si haa tiisu, yaadaa muraada kee si haa guutu, aamiin ji'i. Hamtu Rabbi sirraa haa qabu. Duuba dalagaa yeroo takka tami? Yeroo san gartee gama Rabbi subhaanahu wa ta'aala ol baati. Duuba dubbiin si galtee akkasi. Ta lammadaa hoo? Lammada Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa Khamisaati. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, guyyaa Khamisaa, guyyaa gartee Rasuuli Rabbii jee alayhi salaatu wassalaam, dalagaan ilma namaa gama Rabbii ol baati. Duuba Rabbil izzati wal jalaal gama Rabbii ol baati. Gartee duuba hadiisonni kun gartee hadiisa maali beeytani, obboleeyyan kiyya? Hadiisa gartee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ol tahinsa isaan malee sabachiisu. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala ol tahinsa Rabbiin arshii isaa olitti tahee sabachiisurraahi, ol tahinsa Rabbiin gartee duuba ta'e, insha Allahu ta'ala. Sheekha live gubbaa jira, insha Allah isinii deebisa. Na'am, obboleeyyan keenya, yeroo gartee duuba ol tahinsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan malee Rabbiin keenya arshii olitti tahee jira. Rabbiin keenya arshii olitti tahee jira, obboleeyyan kiyya, ol tahinsa isaan malee. Duuba dalagaan eessa deemti jechu? Malaa'ikaan fuutee eessa deemti, obboleeyyan kiyya? Gama Rabbiiti ol bahan jechuu. Lal, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dalagaan duuba gama Rabbii ol fuudhamti. Rabbiin arshii olitti ol tahinsa isaati garsiiftii jechuu. Naam, guyyaa Khamisaa dalagaan teeysan gama Rabbii ol fuudhamti jee Rabbi subhaanahu wa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin nama hunda dhiifama godheefi nama Rabbiin gartee duba dalagaa isaa irraan qeeballerra nama waliin dubbifne, nama waliin oodu. Khadiijaa teenya, wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Welcome Khadiija, maasha Allah. Baga nagaan dhuftan hundi keessaniihu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Yaadaa muraada keessan isinii haa guutu. Obboleeyyan kiyya qaalii, Rabbi umrii isin haa dheeressu. Rabbiin fayyaa bareedduu isinii haa kannu. Jabaadhaa, bikka jirtanii gartee duuba Rabbii keessan kadhadha. Yaadaa muraada keessan hunda Rabbi isinii haa guutu duuba. Aamiin yaa Rabbi alaalamiin. Nama khayrii facaaftan, laal, khayrii facaafattan hunda Rabbiin ta galata Rabbiitiin isinii deebitu, sawaabaan isinii deebitu, araaramaan isinii deebitu Rabbiin guddaan isinii haa. Hin qaanfatin, hin qaanfatin. Hadiisa ergamaa Rabbiiti wanni ati share gootu. Da'waa godhaa jirta jechuu. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Eenyu gartee namni jechi isaa bareedu hin jiru jechuu Rabbi biratti. Rabbi biratti gartee Rabbi si haa bareechu. Laal, nama Rabbi bira bareedu Rabbi si haa taasisu. Nama Rabbi bira bareedu Rabbi si haa taasisu. Obboleettii tiyya, Rabbi biratti ta bareeddu Rabbi si haa taasisu. Rabbi bira ka bareedu Rabbi si haa taasisu. Ilma namaa biratti if hin cinqin, if hin rakkin. Obboleessu, obboleettii tiyya, Rabbiin si haa jaalatu. Aboo, Rabbi bira bareedi. Aboo, Rabbiin bareedduu si haa jedhu, bareedduu tiyya siin haa jedhu Rabbal Caalamiinni subhaanahu wa ta'ala. Gabrittii tiyya, bareedduu tiyya siin haa jedhu Rabbal Caalamiinni. Gabricha kiyya, bareedaa kiyya Rabbal Caalamiinni siin haa jedhu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, cinqamnee rakkamnee bar, rakkamnee bar. Ilma namaa jaalachiisuuf rakkamnee bar. Ilma namaa akka nu jaalatu barbaannaa bar. Ilmi namaa akka nu faarsu barbaannaa bar. Rabbii keenya akka nu jaalatu hin barbaannu, obboleeyyan keenya. Rabbiin keenya akka nu faarsu hin barbaannu, obboleeyyan. Bar Rabbiin nama faarsaa, malaa'ikaa biran nama faarsaa bar Rabbiin. Yaa obboleeyyan kiyya, ta Rabbii haa barbaannu. Ta ilma namaa barbaannee ta Rabbii dhabna. Ta Rabbii yoo arganne hunda arganna duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ta isaa warra argatu Rabbi nu haa godhu. Fitinaa wanni arra qabate kana duuba. Wanni gartee arra fitinaan nu qabatte kana, obboleeyyan. Dammaqa, obboleeyyan keenya. Ummata gurguddaa nuti, ummata beeka, ummata if beeku, ummata gurguddaa. Asii achitti arrii baafne, asii achi wanni baafnu maaltu jira, obboleeyyan keenya? Mee wanni baafnu maaltu jira, obboleeyyan akhiraa? Kanaa achi wanni baafnu jira? Gaafan baafnu jechuu arrii baafnee jirra. Gaafan baafnu kanaa achitti maaliif waan nu wajji hafaa maan dalaganne? Waan nu wajji deemaa maan dalaganne? Waan nu wajji gartee qabrii seenaa maan dalaganne? Nutiin kun lubbuun teenya tun maan dalaganne? Maal barbaaddi lubbuun tun? Lubbuu tana adaba itti godhuu qabnaa jechuu. Lubbuu tana qabuu qabna, obboleeyyan kiyya. Warri lubbuu isaanii qabe jannata Rabbii argate, obboleeyyan. Warreen lubbuu isaaniirra injifate jannata Rabbii dhaale, obboleeyyan kiyya. Dubbiin laaftuu miti jechuu. Laal, warreen lubbuu isaanii injifate jannata Rabbii dhaale. Hadiisni har'arraa dubbannu warra jannataati. Jidduu gartee wanni ni naqadheef baatii Shacbaanaa kana gartee Rabbiin gartee dalagaa teenya nurraa haa jaalatu. Dalagaan ilma namaa baatii Shacbaanaa kana keessa ol fuudhamti jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Warra dalagaan isaanii soomana qabu, isaanii salaata qabu, isaanii Qur'aana qara'u, isaanii zikrii godhu, isaanii araarama Rabbi kadhatu, Rabbi dalagaa isaanii warra ol fuudhamtu Rabbi nu haa taa'isu, obboleeyyan kiyya. Aboo, warra osoo hamtuu dhageeffatu, osoo hamtuu laaluu, osoo hamtuu laaluu, osoo hamtuu dhageeffatu, warra gartee duuba dalagaan isaanii ol fuudhamte Rabbiin nun taasisin. Allahumma amin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleessa kiyya qaali, obboleettii tiyya qaali, akka gaariin na wajji deemi duuba. Wani nin sitti himu kuni lubbuu tiyyattiin haasa'u jira. Sittiin dubbadhu jira fakkaatte malee ani lubbuu tiyyaaniin gartee duuba siif irra wayya jechuu jiraani. Sittiin dubbadhu jira malee ifiin laalu jira jechuu. Ani hoo maaliin bikkataniin jira waanin dubbadhu kanarra? Waaniin haasa'u kanarra ani hoo maal keessaan jira? Ifittiin haasawaa jira, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin nu haa mijjeessu, Rabbiin nu haa laaffisu. Duuba guyyaa Khamiisaa kana jaan, obboleeyyan kiyya, dalagaan ilma namaa kama Rabbii ol fuudhamti. Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Namoota gartee dalagaan irraan qeebalamnerra ummata wal dhabee waliin dubbifne. Jaarsaa jaartii waliin dubbifne. Ilmaan gartee duuba abbaan dubbifne. Ilmaan haadhan dubbifne. Ilmaan fira ifiin dubbifne. Obboleeyyan waliin dubbifne, fira waliin dubbifne, dalagaan isaanii hin qeebalamtu jedhe. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya laal. Nama waliin gartee waliin oodeetuma deemu gartee duuba. Ilaa yoomii waliin ooduu deema namni? Dhiiroo, ilaa yoomii waliin ooda namni? Haga guyyaa qiyaamaati, haga addunyaa tanarraa ruuxiin isaa fuudhamtu, dalagaan takkallee karraan qeebalamne addunyaarraa deemuu fadhaa namni. Yaa subhaanallah, Rabbiin nu haa beeysu. Obboleeyyan kiyya, duba bikka tun bikka jabdu. Obboleeyyan keenya, dalagaan namaa qeebalamtu. Nama waliin oodu, nama islaamaa, nama waliin oodu, nama islaamaa dalagaan isaanii ol hin fuudhamtu. Obboleeyyan kiyya, haadha abbaa haa ta'u, ilmaanii fi abbaa haa ta'u, haadhaa fi ilmaan haa ta'u, warreen waliin oodu dalagaan namaan qeebalamtu. Obboleeyyan kiyya, gartee duuba laa yaxillu jedhe Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, nama muslimaatiif gartee hin baqqa'u, obboleessa isaa guyyaa 3 ol isaan ooduun isaa hin baqqa'u jee. Gartee duuba laali, gartee duuba tanaaf Ramadaana as deemu jiru. Obboleeyyan kiyya, mee Ramadaanaa kan akkamii qeebaluu deemna? Nam meeqaa hin dubbifne? Nama islaamaatii beeka, kabiraa rakkoon qabu, kabiraa feet hin dubbisin, walaakin nama laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasulullah je, obboleessa kee, obboleettii tee, fira kee, haya abbaa kee, haadha tee, ayyoo tee, akaakuu agartee, adeera kee, eessuma kee, haboo tee hin dubbiftu. Hayyee, duba soomanni sitti as deemaa jira, maal yaaddaatiin kun? Rabbiin gartee subhaana wa ta'aala dalagaan gartee gama Rabbii fuudhamti dalagaan namaati. Maal jaa Rasuul Rabbi? Maal jee gartee duuba? Kana dhiisaa jee bar, ummata lameen kana dhiisa hattaa yastaliha, haga isaan wal tahaniin dhaabaa jaan. Gartee hold godhama jechuun dalagaan namaa ni qabamti jechuu, salaanni namaa ni qabama jechuu, soomanni namaa ni qabama. Obboleeyyan kiyya, warra Rabbii jee dhiifama walii godhu Rabbi nu haa taasisu. Duuba warra Rabbii jee irra walii darbu, obboleessa ifiitiif, warra gartee Rabbiif sawaaba gartee, alaa tuhibbuuna Allaha an yaghfira Allahu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum, akkana jaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilma namaati dhiifama gootanii akka Rabbiin isinii dhiifama godhun barbaaddanii jaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhiifama Rabbi ni barbaadda, obboleessa keetii dhiifama godhi. Duuba isa akka isaan laalin, akka isiin laalin, yoo akka isaatii fi akka isii laalte si dhumatte. Duuba ati shayxaanni isii akkana si godhe, isa akkana si godhe moo siin jaa. Duuba ati immoo Rabbi laale. Duuba alaa tuhibbuuna Allaha an yaghfira Allahu lakum, ومن عفا وأصلح فأجره على الله جي ربي سبحانه وتعالى. نمني إيفما ما قل، namni tola namatti oole galanni isaa Rabbi gubba jira. Duuba warra gartee Rabbi irraa galata argatu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan akhiraadhaa, duuba obboleeyyan kiyya, Abu Izzati wal Jalaal, Rabbi nu haa beeysisu, Rabbi nu haa fahamsiisu, Rabbi nu haa milkeessu. Baatiin takkaffaan, baatiin dalagaan namaa keessa gartee gaggeeffamu takkatami jennaani baatii Shacbaanaa kana. Duuba Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatii Shacbaanaa amma keessa jiru hidda guddoon keessa irra guddaan keessan soomantan je'eetiin gartee hawwa. Duuba warri gartee soomanta, warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soomana keessan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam wayta soomana Shacbaanaa kanarraa gaafatamee? Baatiin Shacbaanaa tun baatii Ramadaanaatii fi baatii Rajabaa jiddutti dagadamtee jee. Duuba maaliif soomanta jedhanii gaafannaan, soomana kana gartee Rabbiin subhaana wa ta'aalaa dalagaan gartee ilma namaa gama Rabbii gartee kadhi gartee ol fuudhamtu baatii Shacbaanaa kana, akka gartee baatii Shacbaanaa kana anaa soomana qabu, anaa Ramadaana qabu, anaa soomana Rabbii qabu, anaa soomanee jiru gartee akka dalagaan tiyya gama Rabbii ol fuudhamtun hawwa jaa Rasuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbi subhaanahu wa ta'aala dalagaa teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, dalagaa gartee teenya Rabbiin guddaan nurraa haa qeebalu. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbal aalamiinni subhaanahu wa ta'aala warra gartee duuba dalagaa isaanii Rabbiin irraa jaalate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbii keenya, dalagaa teenya, hujii teenya, yaa Rabbi gartee lafa nurraan balleeysini, na arkaa fi na dhagaya yaa Rabbi nurraan taasisin. Yaa Rabbi gartee duuba. Xiqqaa guddaa keenya, yaa Rabbi nuu qeebali. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Rajulun min ahli janna. Obboleettii tiyya, Rabbii warra jannataa si haa taayisu. Obboleessa kiyya, Rabbii warra jannataa si haa taayisu. Yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu. Amiin naaji. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba dhageeffadhu. Duuba rajulun min ahli aljanna, hadiisa kana keeysatti duuba akka gaariin na wajji deemi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa anaa fi atiifillee Rabbiin warra dhageeffatee itti dalagu Rabbi nu haa taayisu. Maal jaa gartee Anas bin Maalik radiyallahu anhu? Hadiisa kana gartee duuba Anasii odeysa. Duuba Anas guyyaa tokko waan jee: obboleeyyan kiyya, guyyaa tokko kunnaa yawman, guyyaa tokko ni turre jaa gartee duuba, juluusan cinda rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam, rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaa wajji taa'uu turre jaa garteen Anas bin Maalik guyyaa tokko masjida keeysa. Yaa subhaanallah, teessuma akkami teessumti tun? Ergama rabbal aalamiinaatii wajjin taa'aa jiran. Yaa subhaanallah, akkam bareeddi! Faqaala, jee duuba, maal jee Anas Maalikun kun gartee duuba osoo rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam wajji teenyuun ergamaan Rabbiidha maal je? يطلع عليكم الآن من هذه الفج رجل من أهل الجنة. الله أكبر! Dhageeffadhu duuba, dhageeffadhu obboleessa kiyya. Rabbii warra jannata si haa taa'isu. Amiin naaji. Warra jannata Rabbi nu haa taa'isu. Warri jannata akkami jannata bitatee ilaali duuba. Lubbuu isaanii akkamitti qabanii, lubbuu isaanii injifatanii jannata Rabbi itti argatan naa wajji ilaali duuba. Rabbiin anaa fi atillee akkasuma haa taa'isu duuba. Ni danda'a Khaaliqni subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati ni dandeessi, nuti hin dandeenyu. Ati ni beeytu, nuti hin beeynu. Duuba masjida kana hulaa kanaan gartee nama warra jannataa tokkootu isinitti amma ol seena jee rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. فقال فطلع الرجل، قربان توكو أكما رسول ربي جي عليه الصلاة والسلام. لا لا، مي إرجما رب العالمين معجزة إسار راكته. نمتش قرتي هنا أولين نمتش توكو أول جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. نما على أولسين جرو نمني أرجو نجرا هن جرو يجو يوم استوات خيسان لا ملي نما جدانا دو وجر nama masjida kana ol seenu, masjida keeysa teeysee nama ol seenu hin beeytu jechu, haga inni ol seenee agartutti malee. Abshir, leeylatan Rabbii adaa muraada keessa haa godhu. Riyadu, alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maasha Allah, laali duba. فطلع الرجل، يطلع عليكم رجل من أهل الجنة. يا سبحان، اللهم اجعلنا من أهل الجنة يا رب، اللهم آمين يا رب. فطلع الرجل، قربان قمسن السنة جدوبة. يا سبحان الله، قربان قرتين من أهل الأنصار، ور أنصار الراتي. Namicha gartee areeda isarraa gartee duuba wudu'a gartee inni waddaaterra areeda isarraa bishaan gartee cophu, gartee duuba bishaan dhimmisu, gartee duuba, yaa subhaanallah, bishaan dhimmisu jira gusan waddaatee gartee duuba. قد علقنا عليه في يده الشامل، harka isaa kabitaa gartee kophee isaa qabatee ol seene duuba. Rabbi warra jannataa si haa taasisu. Rabbi warra jannataa nu haa taasisu. Amiin jii duuba, amiin jii obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa subhaanallah, addunyaa tanaa irraa deeme nuti hundinuu warra jannataa nu haa taasisu duuba. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Namichi gartee kophee harka isa qabatee deema duuba. فسلم، السلام عليكم جي قتاي دوبا. فلما كان الغد، أما الله قيا لمدى جاغرتي، قال النبي صلى الله عليه وسلم، أما الله رسول ربي صحابة إسا وجتا أجر بلي سخي بلي تتي يدو. بارك الله فيك، ربي ور جنة واتائس. يا ربي جنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وأنت كان مجاركن وأنت كقران لقين وأنت كقلبنا ميادين. Duuti keessa hin jiru, dullumti hin jirtu, zalaalam gammachuun jiraata. Hiraan, cinqiin, duuti, dullumti, wanni hundi asitti hafte. Obboleessa kiyya, akkana jira si dura. Warra jannataa Rabbiin waa taasisu. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. Laale duuba. Laali duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Maal jee duuba Rasuuli Rabbii guyyaa lammadaati ammallee guyyaa lammadaati. Guyyaa lammadaa kanallee Rasuuli Rabbii namicha tokko ka warra jannataatu isinitti ol seena yaa sahaabaa kiyya jeen. Guyyaa lammadaatillee Rasuuli Rabbii akkuma je'e sanitti فطلع ذلك الرجل على مثل المرة الأولى. Dubbiin si galtee ammaan tan. Guyyaa lammadaatis namichi tokko gartee akkasumatti hulaa ol seene, hulaa gartee duuba masjidaa seene. Duuba akkuma Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam je'e sanitti namichi warra jannataa ol seene ka gartee duuba wudu'a isarraa gartee duuba areeda isarraa bishaan dhimmisu, ka gartee kophee isaa harka bitaatiin gartee harka mirgaatiin qabatee harka bitaatiin gartee qabatee ol seene. Duuba yaa subhaanallah, obboleessa kiyya, obboleettiitii, Rabbii warra jannataa nu haa taasisu. Yaa Rabbi, warra jannataa nu haa taasisu. Yaa Rabbi, yaada muraada keenya nu gooti. Duuba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba dhageeffadhu. Naam. Duuba Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa lammadaas akkasuma je'ee namicha. فلما كان اليوم الثالث, guyyaa sadaffaa ammallee, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ummanni jannata Rabbii akkatti argate naa laali. Duuba maaliin jannata Rabbii argatanii naa laali, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Warra jannata Rabbii nu haa taasisuuti. Guyyaa sadaffaa taati jee gartee قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا. Ittuu deebine gartee duuba ammallee ittuu deebine guyyaa sadaffaatillee akkasumatti gartee duuba namicha warra jannataa tokkootu Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam mucjizaa ergamaa Rabbii irraa laal. Nama warra jannataa ta'uu Rabbiin isa beeksise, namicha ol seenu ta'uu isa beeksise. Guyyaa sadeenu akkasitti Rabbi isa beeksise jechuu. Yaa subhaanallah, laali gartee duuba ليطمئن قلبي, akkuma gartee nabiyullaahi Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyullaahi nabiy Ibrahim, nabiy Rabbi maal jeen gartee duuba أرني كيف تحيي الموتى jenneeni. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyullaahi Muusa كيف gartee أرني gartee maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka gartee duuba nama gartee duuba du'aa jiraachiftu magarsiisin jenneeni. Laali duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala أولم تؤمن jeeni bar. قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Laali garte ليطمئن قلبي. Yaa Rabbii keenya nu beeksisi, yaa Rabbii keenya nu beeksisi, yaa Rabbii keenya nu beeksisi. Duuba amiin naa obboleessa kiyya, obboleettii duuba akkasi duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Warreen gartee du'aa'ii naa godhaa jettan liyat Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warreen gartee duuba du'aa'ii naa godhi jett, warreen gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyullaahi Ibrahim maal jeen suuratul Baqaraa keeysatti nabiyullaahi Ibrahim maal jeen rabbal aalamiina رب أرني كيف تحيي الموتى jeeni bar. Laali gartee duuba قال أولم تؤمن, yaa nabii kiyya gartee hin amanne jeeni bar nabi Ibrahim Rabbi subhaanahu wa ta'ala. قال بلى, lakki yaa Rabbi kiyya amane, ولكن ammoo ليطمئن قلبي, gartee akka qalbiin tiyya gartee duuba na sabattuuf jeen gartee duuba. Asxaaboonni ergamaa Rabbii, saxaaboonni gartee rasuula Rabbii beekatan alayhi salaatu wassalaam, suuratul Baqara aayata gartee 260 gubbarratti dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'ala qissaa gartee tana nabi Ibraahim. Maaliif ni beeytan obboleeyyan kiyya? ليطمئن قلبي. Ummanni gartee amma saxaaboota ka gartee Rabbi rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira ta'an ergamaa Rabbii ijaan argan, ergamaa Rabbii ijaan arganii bar. Wayta inni waan kana haasoo hojii jiran moo akkam? Hagam takka qalbiin isaanii sabatti jechuudha. Maaliif Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam namichaa ol seene jeen, namichi hin mul'atu, eenyu akka ta'e hin beekan. Namicha tokko ol seene jeen, namicha ol seene, guyyaa sadeenu akkasitti ol seene jechuudha. Hagam takka qalbiin isaanii sabatti duuba. Raggaati jechuudha. Daran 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 daran. Akkasi duuba. Baarakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qalbii teenya Rabbi nu haa sabachiisu. Bikkitti qalbiin namaatti sabachiisu, sakinaatti argatan zikriidha. Majaalisa zikrii bikka akkanaati jechuun, bikka akkanaa taa'u heddummeessi, bikka Qur'aanni Rabbi itti qaraamu heddummeessi, bikka hadiisni ergamaa Rabbi itti dubbatamu heddummeessi, bikka muhaadaraa heddummeessi, khayrii dhageeffatu heddummeessi, bikka khayrii taa'u heddummeessi. Imaanni kee dabalaa deema, obboleessa kiyya duuba. Imaana kee dabalataa deemuu ka barbaadu taate, haga dandeessutti gartee bikka khayrii malee hin dhaabbatin, bikka khayrii malee hin taa'in, heddummeessi. Bikka hamtuu ifitti hin heddummeessin. Yoo ifitti heddummeessite, irra injifattee gartee duuba akka khayriin dhageeffanne si gooti, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Baarakallahu fiikum. Rabbi yaada muraada nu haa guutu duuba, hajaa teenya Rabbi nu haa guutu. Aamin naajii, obboleessa kiyya, warra jannata Rabbi nu haa godhu duuba. قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا. قيا سدفات اللي قرتي دو اتديبي رب رسول ربي عليه الصلاة والسلام، نمتش ور جنة توقوتو إسنتي والسنة جين قيا سدفات. يا سبحان الله، نمتش مسني سيني دوبا. Akkuma gartee guyyaa dura areedni isaa gartee wudu'a wadda'ateerraa gartee areedni isaa dhimmisu, kophee isaa harka ol seenate. Yaaboo duuba asxaaboonni namicha guyyaa 3 Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam ragaa baheef kana, ka warra jannataati jee ragaa baheef kana, eenyu akka taate sahaabaan kun baruu fedhan, beekuu fedhan duuba, beekuu fedhan, obboleeyyan kiyya. Baarakallahu fiikum. Maaliif sahaabaan ergamaa Rabbii addunyaa tanarraa wanni isaan jaalatan warra jannataa ta'u, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya? Asxaabaan wanni isaan bira qaalii maal ni beektan? Wanni isaan hawwuun isaanii jannata Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Jannata Rabbii ifii, jannata Rabbii, wanni biraa takka hin jirtu. Wayta Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam du'aa'ii isinii godhaa, mee du'aa'iin isinii godha je'ee saxaaboota keessaa wayta gartee gaafatu, maal gaafatan ni beeytani? Wayyaa subhaanallah, way nuti osoo har'a taane akkam? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وصو رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه أرى قرتي مي يا قرتي دوبا قبرتش ربي، قبرتي ربي، مي دعاء سي قد مالتين دعاء سي قد وصوصين جي مال جنة يجنتي؟ الله أعلم، ربي بيخ دوبا، ربي ما بيخ وان نتجن دوبا. أمو نتي قرتي دوبا إذا قدام كن قرتي دوبا الدنيا متن همتون أولو فكاتي. ولكن صحابان ويت رسول ربي عليه الصلاة والسلام دعائي إسني قد جئين، مال وني سان قرتي دوبا رسول ربي عليه الصلاة والسلام قافة جنة ربي تيقول شفاو إنما جنة ربي خيسا، جنة ربي خيسا رسول ربي عليه الصلاة والسلام اسم سبيرة أولا جنة سبيرة مني خي قرتي دوبا أولا خيتهم بربادا أجانين قرتي دوبا جنة الليمت جنة خيساو أولا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. يا ربي خيني أولا إرقما ربي والرقبة، يا ربي نقول يا الله آمين. جوب ليسقي آمين. جوب ليتيتي ربي سبحانه وتعالى هاجاتي ربي سي هاغوتو، مرادي خي ربي سي هاغوتو، ور جنة ربي نواتايسو أكا غارنا لكي دوبا ربي قدان ور جنة نواتايسو لا دوبا. نعم، maal jee duuba obboleeyyan kiyya duuba? Baarakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هندي خيسنيه ربي نسن ها جالته تيسما ربي قرتنا يتش تيسنون ها جو بليان كي. يا ربي نأركا لقى، يا ربي نران قلين، يا ربي لفن الران بالليسي، يا الله، يا ربي صواب التنو ختبي، يا ربي التنو أرارمي، يا ربي إفت تقام ربي نليس ربي نواقل بليان كي. إيه تقام ربي نليس ربي نواقل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا لا دوبا duuba dhageeffadhaa waan jee duuba. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم، ويتم رسول ربي عليه الصلاة والسلام تيسم سن كيسا خيبودا، إيه تبعه عبد الله بن عمرو بن عاص. لا لدوبا saxaaboota keeysaa namicha kana gartee saxaaboota keeysaa namni tokko gartee hagguma san isa jala deeme duuba. Dubbii sii galtee, obboleessa kiyya? Yaa subhaanallah. Yaa Rabbii keenya, jiruu teenya nuu bareechi yaa Allah. Yaa Rabbii keenya, gartee jannata kee nuu kenni yaa Allah. Yaa Rabbi, cinqii fi hiraar yaa Rabbi nurraa qabi yaa Allah. Yaa Rabbi, rakkataa keenya rakkoo nuu baasi yaa Allah. Yaa Rabbii keenya, hidhamaa keenya hidhaa nuu baasi yaa Allah. Yaa Rabbii keenya, miidhamaa keenya nuu tumsi yaa Allah. Yaa Rabbi, rakkataa keenyaa tumsi yaa Allah. Yaa Rabbi, cunqurfamaa keenyaa tumsi yaa Allah. Duuba obboleessa kiyya, amiin jii duuba. Amiin jii duuba. Waytuma Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi guyyaa 3 walitti aanseeti ergamaan Rabbii namicha warra jannataa Rasuuli Rabbii je'e kana alayhi salaatu wassalaam eenyuma akka taate beekuu qabna ja'anii saxaabaa keessa Abdullahi ibnu Amr ibn Aas radiyallahu anhu wa ardaa jala ka'e duuba. Faqaala jeen duuba, ani abbaa kiyyaa wajjin gartee duuba xiqqoo wal dhabbiin jidduu na jirti, si bira buluu fadha jeen gartee. Guyyaa 3 akkan si wajji bulu obboleessa kiyya gartee naa hayyamtaa jeen duuba. Yaa subhaanallah. Laali duuba. Maal laaluu deema beeytanii sahaabtichi kun? Sahaabtichi kun sahaabticha warra ansaaraa kan gartee warra jannataa kana waan inni warra jannataa itti tahe beekuu fedha duuba. Maal dalagaa akkam dalageeti Rabbiin warra jannataa isa taasise? Dalagaa akkam dalagee Rabbiin subhaana wa ta'aalaa warra jannataa isa taasisee? Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkasi duuba. Jala deeme duuba Abdullah ibn Al-Aas. Duuba فقال قرتي دوبا هيا نبي رب جين. فقال أنس، أنس نجي، كان عبد الله يحدث عنه بات معه 3 ليال. Guyyaa 3 jee Anas. Maal jee Abdullah ibn Amr ibn Aas? Namicha kana bira bule, guyyaa 3 bira bule jee garte duuba. Namicha kana guyyaa 3 bira buleeti isarraa nuu odeyse jee garte. فلم يره يقوم من الليل شيئا. Laalime, namicha kana ka warra jannataa kana salaatul leeylii ka'ee salaatu hin agarre jee duuba. غير أنه أمو جيغرتي إني إذا تعار ويتدمك انقلب على فراشه، ويتغرتي الربا دمك gara bitaatirraa gara mirgatti gartee garagalee, gara mirgarraa gara bita garagalee maal godha jechu? ويذكر الله وكبر. Laali garte, yaa subhaanallah, dhikrii godha, Rabbi yaadata. Hirriba keessa osoo jiru, yoo osoo hirriba keessa jiruu gartee duuba namichi kuni yoo hirriba keessa ka dammaqu taate, bitaa mirgaa isatti ka dammaqu taate, maal godha jechuudha? Rabbi zakkara duuba. Obboleeyyan kiyya, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessa maal nun jee gartee? إذا تعار, namni tokko yoo gartee duuba من تعار من الليل jee gartee، من تعار من الليل, namni wayita harkan hirriba keessa osoo jiru, osoo rafu jiru, hirriba keessaa yoo ka dammaqu taate, obboleessa kiyya, hiree tana fayyadame, obboleettii tiyya, hiree tana fayyadame duuba. Akka tasaa ta'ee hirriba keessaa namni ni dammaqa, nama dammayxaa bara ni dammayxaa miti, walaakin naa yaadadhu duuba. Rasuula Rabbi maal jedhe? Namni hirriba keessa osoo jiruu dammaqe, ويتسن جئ جرتي دوبا: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله، سبحان الله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. نمي تجي لا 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 إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير جي. إيغسي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. إيغسي ربي خرج، يا ربي وان أمريتي جبت أركاسي قبدو، يا ربي نالافس جي. دعائي خرجو مال جي؟ اللهم اغفر لي، يا ربي نا أرارم جي. أو دعا جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام، يا ربي نا أرارمي. تكاو دعائي ربي خلاتي وان تك يا ربي نا مجيسي جي. ربي خلاتي استجيب له، إسا أواتم تجي رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه. ربي ورت فيدم ربي وهاقوله لا. فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. يولا فاخي موداتي صلاة إساني قبل تجي دوبا. تناف أحبتي في الله، ربي سبحانه وتعالى ورقرتي دوبا. Du'aa'iin isaanii isaanirraa qeebalamtu Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee duuba halkan keessayyuu dammaqellee du'aa'ii tana je'ee Rabbi isaanii yaadatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu haa taasisu. Duuba maal jaa Abdullah ibn Amr ibn Aas? Sahaabtichi kun wanni biraa wanni inni godhu hin jiru, wayita hirriiba keessa dammaqee gartee duuba Rabbi zakkara. Eegasii lafaa ka'eeti hattaa yuqiima lissalaati alfajri. Waan biraa waa takka illee wanni inni gartee duuba isarratti arge hin jiru. Lafaa ka'eeti halkan salaata leeyliin salaatu, lafaa ka'ee duuba subii salaata jee duuba. Eegasii duuba maal jee Rasuula Rabbi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi? Maal jee ergamaan Rabbil Aalamiin? Ahibbatii fillah, maal jee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Duuba waan jedhe geeffadhu. Yaa subhaanallah, namichi laa ilaaha illa Allah, wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh, laa ilaaha illa Allah وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Namichi jee gartee duba اللهم اغفر لي، يا ربي na araarami jee, Rabbi isaa araarama. أو دعا, gartee duba Rabbi kadhate, du'aan isaanii qeebalamti. Ka'ee waddaatee salaate, قبلت صلاته, salaanni isaanii qeebalamti jee duuba. Warra wayita halkan keessa dammaqee akkas jiru Rabbi nu haa taasisu. Duuba gara saabticha kanaatti deebina. Duuba saabtichi kun gartee halkan waan dhaabbatu hin qabu jee Abdullah ibn Amr ibn Aas. Duuba eegasi salaatu, فقال عبد الله, maal jeen? غير أني, maal jeen gartee duuba? Eega guyyaa 3 gartee duuba wajji bule, wajji gartee isa bira bule, yaa saahiba kiyya jeen. Duuba laan maal jeen duuba? Ammoo gartee ammallee xabiyaa isaarraa takka kheyrii dubbata jee, nama kheyrii heddummeessu jee. Laal, kheyrii heddummeessa, kheyrii malee hin dubbatu jee. Inni kheyrii dubbata jee. Amala tokkos kan inni dubbate ragaa beef tokkichaa san. Eegas booda immoo waan halkan dhaabbatu halkan hin dhaabbatu jee. Rafee yoo halkan keessa dammaqe qofa zikrii godha, subii salaata ka'e. Duuba maal jeen gartee? Obboleessa kiyya, ani gartee du'oon halkan sadeen kan si bira dhufeen, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ثلاث مرات, guyyaa sadi walitti aansee رسول ربي عليه الصلاة والسلام خجأ أجيغرت, يطلع الآن عليكم رجل من أهل الجنة, gurbaa warra jannataa tokkootu isinitti ol seenan jee guyyaa sadii. فطلعت gartee ثلاث مرات, atiitu gartee guyyaa sadeenu ol seene. Dalagaa ati warra jannataa itti ati taate tanaan silaa sirraa baruu fadhee si bira bule jeen gartee. Ammoo ولكن gartee ammoo jeen, maal jeen gartee duba? فلم أراك تعمل كبير العمل, dalagaa gurguddaa idileessu waan agarre jeen duba. فماذا بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ من هنا جي وني صدركا جنة ور جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام الدنيا تنرتي رقاسي تبهين كنا ناهمي جنان. مال جي يا بليسخية؟ سنو جين غرتي دوبا، sanuma jeen gartee duuba. Wahuma ما هو إلا ما رأيت, ani gartee waliin halkanii guyyaa keessatti dalagu wahuma guyyaa sadiin ati naa agarte sani, waan bira waan dalaguun qabu. Duuba maal jee gartee? فانصرفت عنه, biraan garagalee deeme. فلما وليت, eegumaan garagalee achi deeme, دعاني, naa yaame jedhu, kottu kottu obboleessa kee, kottu, deebi deebi deebi. ما هي إلا ما رأيت, فقال jeen gartee ما هو إلا ما رأيت, wannin ani dalagu gartee taati amman irratti agarte san qofa. ولكن ammoo wanni biraa gartee duuba, yaa subhaanallah, dhageeffadhaa. Bikkitu bikka tana duuba, bikki jabduun, bikki gartee nuti itti jabdhabne bikka tana, obboleeyyan kiyya, إلا من رحم الله, nama Rabbi rahmata godheef malee. غير أني لا أجد في نفسي, ani lubbuu tiyya keeysatti, لا أجد في نفسي, ani lubbuu tiyya keeysatti gartee hin qabu jeen gartee duuba, من المسلمين, nama islaamaa laal, nama islaamaatiif qalbii tiyya keeysatti ani hin qabu غشا, gartee duuba gartee nama ganu, ولا حسدا. Laalime, ani gartee jibbinsa nama islaamaatiif hin qabu, xisdii nama islaamaatiif hin qabu, nama islaamaa khiyaanaa godhuu hin qabu. Yaa subhaanallah, laalime gartee, laali gartee. Nama khiyaanaa godhu, nama sobu, nama gartee duuba obboleessa kiyya, nama gartee duuba waanyoo namatti yaadu, nama islaamaatiif qalbitii keessa hin qabu jee duuba. Asxaabaan akkasii duuba, yaa subhaanallah. Asxaabaan hunda isaaniitu akkasii duuba, baarakallahu fiikum laal. Ammoo wal irra caalan, inni immoo gartee akkaan gartee bikka tanatti jabduu jechuu nu garsiisa. Wanni irraa barannu, obboleeyyan kiyya, gartee duuba maal jee gartee duuba kana jeen gartee duuba kana jeen gartee duuba walaa hasad, ani gartee waanyummaa hin qabu, illaa maa aaxaahu Allahu iyyaahu, waan rabbiin namaa kanne naman hassadu jee. Garteen laali, gartee hisdii takka hin qabu. Bareedina rabbi namaa kan, qabeenya rabbi namaa kan, beekumsa rabbi namaa kan, hiree rabbi namaa kan, ilmaan rabbi namaa kan, beekumsa rabbi namaa kan, ani gartee histii takkallee, waanyoo takkallee hin qabu jee nama islaamaatiif. Yaa subhaanallah, duuba maal jeen saxaabtichi kuni? Maal je'ee ni gartee duuba kana jee? Wanni gartee ati gartee duuba bikka kana itti geesseen kana jee. Yaa subhaanallah. فقال أبو هذا الذي بلغك بك هذا إيه خنا جين صدر كان دوبا. وبلي سخي وبلي تيتي دوبا قلبي تي خيسا باسي دوبا جبين سنما إسلاما ورا قلبي إساني خيسا أبو نما إسلاما جبو ربي ننتاسسين أمة إسلاما غرتي هستيتيادو ربي ننتاسسين. Qaama qalbii teenya keessa jibbinsa ummata islaamaa dhiiraa dhalaa tokkoof gartee duuba warra qalbii keessaa qabu rabbiin guddaan nun taasisun. Obboleeyyan keenya, baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bikka jirtanitti rabbi isin bira haa jiraatu. Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa guutu, obboleeyyan akhiraadha. Rabbi amrii teessan xiqqoo guddoo rabbi isinii haa guutu, obboleeyyan akhiraa. رب قدان سبحانه وتعالى، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، آمين. نجوب لي سخي وبل دوبا باتي رمضان رب قرتي نقيا في فيا رب نهاد أكبسيسو. Yaa rabbi, baatii ramadaanuu dhaqqabsiisi. Obboleeyyan kiyya, baatii ramadaanaa gartee duuba torbaan dhufu wanni irraa dubbannu, insha Allah, kayfa nastaqbilu Ramadaan, Ramadaan akkamii qeeballa, insha Allah. Maaliif torbaan tokkootu hafe jechuudha. Yoo rabba fedhee, halkan jummataa, halkan gartee duuba kamisaa, halkan kamisaa, halkan jummataa, rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa fi nagiyaa rabbi nu haa deefitu. Gartee duuba sagantaan teenya akkamitti soomana qeeballaa gartee kan ta'u, rabbiin gartee nagayaa fi fayyaa rabbi waliin nu haa deeffatu. Obboleessa kiyya, bikka jirtu rabbi si haa tiisu. Obboleettii tiyya, bikka jirtu rabbi si haa tiisu. Yaadaa muraada kee rabbi si haa guutu. Rabbi hidhamaa keenya hidhaa nu haa baasu. Rakkataa keenya rabbi hidhaan gartee hidhaa nu haa baasu. Rakkataa keenya rakkoo nu haa baasu. Obboleeyyan keenya warra wallootiif rabbi haa tumsu. Amiin naajib. Yaa rabbi, warra wallootiif tumsi. Yaa Allah, yaa rabbi, humnan qaban, yaa rabbi, malan qaban, yaa rabbi, dandeeytiin qaban. Yaa rabbi, humni keeti, yaa rabbi, malli keeti, yaa rabbi, dandeeytiin teeti. Yaa rabbi, obboleeyyan keenyaaf walloo tumsi. Hidhamtoota obboleeyyan keenyaaf tumsi. Hidhamtoota saba keenyaatiif tumsi. Rakkataa keenya rabbi rakkoo nu haa baasu. Hidhamaa keenya hidhaa nu haa baasu. Yaadawaa keenya rabbi gartee yaada nu haa furu. Ilmaan keenya rabbi nu haa qajeelchu. Abbaa manaa rabbi haa qajeelchu. Haadha manaa rabbi nu haa qajeelchu. Aboo mana keenya rabbi gartee nu haa tiisu. Horii keenya rabbi nu haa tiisu. Barakaa keessa nu haa kaayu. Kakannanne rabbi nurraa haa qeebalu. Ka hambifanne rabbi rahaa keessa haa kaa'u. Rizqii bal'oo rabbi nu haa kannu. Aamiin ji, obboleessa kiyya. Aamiin ji, obboleettii tiyya. Rabbii sii kannaa. Aamiin ji, rabbii sii kannaa. Aamiin ji, obboleessa akhiraa. Rabbii sii taa'isa. Aamiin ji, obboleettii akhiraa. Rabbi rizqii bal'oo sii haa kannu. Rabbi fayyaa bareedduu sii haa kannu. Rabbi umrii dheertuu sii haa kannu. Rabbi umrii dheertuu sii haa kannu. Rabbi haajaa tee sii haa guutu. Rabbi yaadaa muraada kee sii haa guutu. Rabbi teessuma teenya tana keessatti rabbiin araarameef rabbi nu haa taasisu. Maasha Allah. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, sa'aadaa teenya, baga nagaan jiraatte. Falmattuu teenya, baga jiraatte. Hundi keessanii hun bikka jirtanitti rabbi isin bira haa jiraatu. Maasha Allah, roodaa teenya, rabbi si haa tiisu. Obsituu teenya, rabbi si haa tiisu. Maasha Allah, hundi keessanuu. Simalee teenya, rabbi si haa tiisu. Hundi keessaniu rabbi si haa tiisu. Zikrii, aamin ji, obboleettii teenya. Maasha Allah, fadhiin. Maasha Allah, saafi, aamin ji duuba. Maasha Allah, baarakallahu fiikum. Hundi obsitu, maasha Allah, baga jiraattan. Rabbi umrii dheertuu isinii haa kannu. Fayyaa bareedduu isinii haa kannu. Rizqii. Rizqii balloo isinii haa kannu, hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu, dhukkubsataa keessan isinii haa aafiyu, rakkataa keessan rakkoo isinii haa baasu, hidhamaa keessan hidhaa isinii haa baasu, haajaa teessan isinii haa guutu, muraada keessan isinii haa guutu, ilmaan keessan isinii haa tiisu, abbaa manaa isinii haa qaceelchu, haadha manaa Rabbi haa qaceelchu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala naa jecha waliin teessan je'ee warra Rabbiin dhiifama godheef Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala halkan ka jirus halkan gaarii, guyyaa ka jirtus guyyaa gaarii, bikka jirtutti duuba hamtuun dalagin, badiin dalagin, hamtuun dhageeffatin. Rabbi kheyrii warra dhageeffatu si haa taasisu, warra kheyrii ilaalu si haa taasisu, warra kheyrii dubbatu si haa taasisu. Rabbiin guddaan si haa tiifatuun siin ja'a. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu kheyran wa baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Insha Allahu ta'ala haga torbaa walitti dhufnu nageetti naa jiraadha.